Malaayikaan hundinuu bakka takkaa sujuudde jedhe. Illaa Ibliisa istakbar. Ibliis ammoo boonni waan qalbii keessa jiruuf boonee didee harkan kennu, darasaa qaalii sheekaa godhuu didee yookaan kabajaa sheekaa wallaalte jedha. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Eega salaamtaa warra jannataa isinirra salaammadhee, Rabbii carraa kanarra wal nu garsiise, anis obboleessa keessanii ilma sheeka keenyaa Sheek Jamaal Ordaati. Akkuma obboleessa isinirra guddaatti kaniin as dhufee Rabbii wal nu garsiise kana galatoonfanna. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Eega obboleeyyan kiyya, yoo gorsaatii sheekan keenyan hambifne, sheeyni keenya waan silaa gufuu tahee barnoota irraa if duuba nama deebisa waan takka hambiseen jiru. Yoo nutummaan nama barreeffatu ta'an, yoo dhaamuun jiraatte, waa xiqqisoo gorsuma sheekaa san akka bakkaan geenyu waan ju'uun dhaamuu barbaada. Waa darasoomuu bichaan bakkaan naman geessu, darasummaa san yoo itti beeyte malee darasoomteedhaaf bakka hin geessu. Yoo darasummaa taate, Ibliis Aadamiif darasaa ta'ee ture bara. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hoggaaniif nu himu, wacallama Aadama al-asmaa'a, Aadamii Rabbiin maqaa waan wahuma gartee asmaa al-musammayaat, wahuma maqa ja'amu Rabbi Aadam barsiisee, maleeykotaaf gaafii tana dhiyeeyse. Hoggaa dhiyeeyseef Ibliisis keeysuma jira. Waan kana wallaalan isaan hundinuu. Akka taa'uun hin barbaachisu, namni hin beeyne ni barataa. Karaa Aadam yaadhaa, sheeka keeysan haa ta'u irraa qaraadhaa jeen. Hayyee jaanii dhufanii qaraa, warra qara'ee keeysanuma jira Ibliisis. Aadam qaraasise gaa guyyaa san. Allahu akbar. Hoggaa irraa qaraanii dubbiin raawwatamte, namni tokko gaa namarraa qara'eef waan takka kaayuudha qaba, qooda kaayuudha qaba, sadarkaa kabajaa kennuufi qaba. Kabajaa kennuufi qabdanii jeen Rabbiin malaayikotaa fi isaanuma hundaanu jennaaniin je'egaa. Namni hundinuu Aadamiif kabajaan isin kennitan sujuuduudha. Rabbiin sujuuduudha, sujuudaa jennaan, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajma'uun, malaa'ikaan hundinuu bakka takkaa sujuudde jedhe. Illaa Ibliisa istakbar. Ibliis ammoo boonni waan qalbii keessa jiruuf boonee didee harkan kennu, darasaa qaalii sheekaa godhuu didee yookaan kabajaa sheekaa wallaalte jaa. Namni asirraa fudhanii ulamaan islaamaa, namni boonaan mokkorame abadan numaan qaceelu jaa. Ammoo namni fedhiin lubbuudhaa isa mokkortee, isa gartee jalliftee, akka Aadam kanaa, Aadam fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba alayhi, muka tokkichaa nyaate san Rabbi tawbaa ni deebi'ee fi kajannataa ta'e. Ibliis ammoo gaafas waan boonaan mokkorameef eeguma darasoomee Rabbi darasummaa irraa fudhate jedhan. Rabbi akkas nun taasisin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Fatanaa Rabbi nu haa baasu. Rabbiin filate as nu fide, nama firratti eege Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Namni tokko Qur'aana barachuudhaaf, barattoota Qur'aanaati isiniin kun, Qur'aana barachuudhaaf waa afur isa barbaachisa jaa. Tokkoffaa irratti sheekarraa makaarija hurufaa sirri qara'uudha qaba. Gabbu'ee makaarija hurufaa harfi hunda bootaa isiin irraa baatu wajji lafa kaayuudha qaba. Lammaffaa irratti sifaata hurufaa baruu isa barbaachisaa jaa. Baree Quraana baruudhaaf makaarijaa fi sifaata eega baree booda, wanni isa barbaachisu sheekarraa talqiinaan fudhachuudha jaa. Achumaa kitaaba dubbisaniituma harfii makaarija harfii baree, sifaata harfii baree, kashayni dhufee sirraan laalin Quraanni san Quraanan ta'u. Dhagayaa jirraami? Eegas booda ammoo afraffaa irratti kasratu riyaada, leenjii baay'isu. Harfii tana akka nama maraate Quraana kana irra deebi'uu qabda je'ee jettee irra deebitee hattaa hamma shayni amma sirreessite siin juutti irraa gartee ati irraa xumuruudha qabda jaa. Warra xumurate Rabbi nu haa taasisu. Mee aamiin jaa. Isin haalii Quraanaati, namni yeroo keessa jiru ni'maan hin beekamtu eega deemtee malee. Nuti gaafa Shee Adam Tuulaarra qaraanu, hadiisa qara'uudhaan maaltu nu gama keenyatti akka sadarkaa qabu nu gale Qur'aana. والدليل قوله تعالى وقال. Ha edaa Quraanni kun hangana jabaadha. Achin nuu galte. Hoggaanii fi hadiisa kanaas haga tokko qaraanee sheeyni fiqiddachaa jee fiqid deebine maalummaa hadiisaatiin nu gale. Hatta hamma sallallahu alaihi wasallam jechuu yaannu takkatti wayundabu wayahrumu tanuma keessa oolla guyyaa guutuu amata 2 hoggaa sallallahu alaihi wasallamiin takka dhiiroo numa jirtii. Bakka san geenye, sadarkaa hadiisaan nu gale gaafa fiqid jirruus. Akkasitti bakki isin irraa qabdan waan naadhaan baana. Quraana kana lafzan wa ma'nan irraa gad xumurtanii, hiikaa isaa bartanii booda kanuma ka jannata isin naquu taa'uuf. Nabiin hadiisa sahiha Muslim gabaasa keessatti Qur'aanni namaaf magantaa hojii tuqaddimu suuratul Baqarati wa Aali Cimraan. Suuraan Ali Cimraanii fi suuraan Baqaraadhaa dura bu'anii fakkaannahumaa gamaamataan, akka waan tuuta shimbirroo fakkaatanii dura bu'anii, waan isa keessa jiru namatti dalage magantaawaniif je. Nama magantaan Quraana ol fuute Rabbi sinaa taasisu. Allahumma aamiin, yaa Rabbi aamiin. Wanni jabeessee nuuf dhaamu, yeroo keessa jirru, waan keessa jirru, sheekan waan takka waan hambisan hin qabani. Dhaamsa sheekaa kana haa guduunfinu. Hin taatu warra taatee fi qeebalee irraa qeebalamte Rabbi nu haa taasisu. Sheeka jabaadha harkanne. An sheekaas akkuma reefu himne kana, gaafa hadiisa arba'iin irraa ol seennu, akkasuma kitaabu tawxiid gaafa qaraanu, maaltu naa gale? Qur'aanni ani gabbuuse kun waan jabduudhaa. Laal, takka takkaan keessaas fuudhamtee hoggaa ergaasaa dhageenyu waan addaa ta'u keessaas dabarree ittumaan achi deebi'aa jechuun naa gale. Eegas wadammaas eega fiqii seennee fiqii keessa achi kunnees maaltu nu gale? Hadiisni waan ta'een nu gale. Hadiisarraa haasoyti isiinis. Anis sheeka eegumaan Dirre Dhawaa dhaqee hin bareen siin jaabar. Allahu akbar, Allahu akbar. Dirre Dhawaa barnoota jecha waggaa dhaynu, saahibni kiyya tokko koottuu Sheek Jaabir bira na wajji dhaqinaan jedhe. Geeffadhu waan kana qalbiidhaan. Sheek Jaabir jechuun akka gartee biyya tanatti beekamaadha. Qurraa gartee ashiraa namni hundi irra barata dhufe. Hoggaa bira dhaynee, sheeyinii eessaa dhuftanii nuun jedhe. Eessaa dhuftan jennaan, Hararirraa dhufnaa, torbeetti tartakka maaddaa baafachuu barbaannaa jeen saahibni kiyya kun. Akkasi isin warri Hararii dhufu namaan eeybisee gabbaasee jira, isaan isinii godha, akkam jettan nuun jedhe. Eenyu jennaan, Sheek Jamaal Ordaati jee. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheek akkanaatiin barachaa jirtanii fi gammaddanii waan sheeka bira jiru bakka takka fuunaan irra deebiin qabdanii beeka. Akkasin nama garteetti beeka. Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin. Qurxummiin jiraachuu bishaan feetii ilaala. Qalbiin zikrii dhabnaan ni goggooyti bola. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. Rabbi haa faarfannu ganamaaf galgala. Subhaanallahi walhamdulillah. Subhaanallahi walhamdulillah. ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Qumee kottuu qara'ii Qur'aana Rabbiiti, harfii hunda bari, haqa siidaa guuti, makaarija harfii hunda eeggadhuuti, tafkiimaaf tarqiiqaa addaan baafadhuuti, ahkaama tanwiinaaf nuunii saakinaati, miimii saakinaatiif laamii saakinaati, ahkaama maddiitis barii hunda siiti, harfi isaati wajjiin eegi haqa isaati. Hafsirraa eegallee haa barruu yaabbolaa. Subhaanallahi walhamdulillah, subhaanallahi والحمد لله. الله أكبر. Subhaanallahi walhamdulillah. Warra gartee hafsii taakka jiru Rabbi isin haa taasisu. Hafsii hoggaa gabbuuftan taakka nama jiru Rabbi isin haa taasisu. Mee aamiin jaa. Yaa Rabbi aamiin, yaa Rabbi aamiin. Akkas insha Allah. Kuni hanga dhaamsa keessanitti haga yeroonis jarjara.